Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqee tokko. Aamiin. Seenaa Qulqulluu Aabboo. Qulqulluu Aabboo. Qulqulluu Aabboon yookaan Gabra Manfas Qidduus Abbaa fi haati isaa Simoonii fi Helqisiyaa jedhamu. Biyyi dhaloota isaas Gibsoo kan Misriidha. Isaanis erga wal fuudhanii booda ijoollee dhabanii waggaa 30 guutuu boo'ichaa fi gaddaan jiraataa turani. Waaqayyos ilma akka kennuuf jabeessanii kadhatu ture. Guyyaa tokko Helqisiyaan gara bataskaana dhaqxee fakkii sillaasee fuuldura dhaabbattee, maaloo yaa Waaqayyoo, ilma si gammachiisu kan abboommi kee eeguu fi qulqullina jaalatu naaf kenni jettee kadhatte. Yeroo sanas fakkicha irraa sagaleen ilma maqaan isaa guddaa, qulqullinni isaas akka ergamoota Miikaa'elii fi Gabriilii kan ta'e, lubummaan isaas akka luba malka tsaadiq kan ta'e akka Yohaannis Cuuphaa fi akka raajii Iliyaas kan ta'e ni deessa jedheeni. Kana booda Helqisiyaan muddee 29 ilma deesse. Maqaan daa'imaa dhalates ergamaa Waaqayyoo Gabriiliin mogga'e. Garbichoo kan tajaajila Hafuura Qulqulluu Gabra Manfas Qidduus jedhamee mogga'e. Wanti dinqii ta'e immoo guyyuma dhalateen abbaaf galannaa ta'uu, ilmaaf galannaa ta'uu, Hafuura Qulqulluuf galannaa ta'uu jedhee yeroo sadii ammas dukkana keessaa gara ifaatti kan na fiddee galanni siifaa ta'uu jedhe. Guyyaa dhalate irraa eegalee haati isaa hin hammanne, harmas hin hoosifne. Yeroo kana dinqii ta'e irraa kan ka'e haati isaa fi warri achi jiran hunduu baay'ee dinqisiifatani. Waggaa 3 erga guutee booda ergamaa Gabriiliin Waaqayyoon ajajamee daa'imicha harka haadhatii fuudhee gara gadaamii yookaan kawalatti geesse. Hoogganaa gadaamichaas waan daa'imni kun nyaatuu fi dhuguu fi yaadda'in inni sagalee Waaqayyoo qofaan jiraata jedhee itti hime. Ergamaa Gabriiliinis gara samiitti ol fudhatee iddoo baay'ee daawwachiise. Kana booda daaqonii ta'ee akka Isxifaanositti qulqullummaan Waaqayyoo tajaajilaa ture. Booda immoo askeem kawaalatti ni molokkose. Aangoo lubummaas fudhatee soomaa fi kadhataa baay'isaa ture. Kana booda nama irraa adda ba'ee kawaala keessa kophaa jiraate. Akka duuka bootaa dinqii fi kennaan fayyisuu ni kennameefi. Nama seexanni irra bule seexana irraa baasaa, kan dhibame fayyisaa, kadhannaa isaatiin dhukkubsattoota dhukkuba irraa fayyisaa ture. Ergamaa Gabriiliin gara samiitti ol fudhatee Gooftaa Iyyasuus erga eebbisee booda akkas jedheeni: kadhannaa keetiin lubbuun ati ibidda keessa baaftu baay'eedha. Namarraa adda ba'ee jiraadhu. Kadhata keetiin kan ijaan nagarree ni fayyisaa. Qaama miidhamaan dhaabbatee sirraa'ee adeema jedheeni. Waaqayyos leencaa fi qeerransa waliin akka jiraatu qeerransa 60 fi leenca 60 kenneef. Kana hundaa maala nyaachisaa jedhee gaafate. Lafa ati dhaabbattu arrabanii jiraatu ni quufuufs jedheeni. Ergamoonnis waan kana yeroo argan baay'ee gammadan. Yommuu iddoo duraatti deebuus mataa irraa eegalee hanga lukaatti rifeensi biqilee fi dheerinni rifeensa isaas ciqilee tokkoo fi walakkaa ture. Aabboon nafa isaatiinis jabaadhu, Waaqayyo fuuldura qullaa kee dhaabbattaa, cimi jedheenii ture. Halkanis guyyaas Waaqayyoon kadhachuu irraa hin hafu ture. Foon isaas hanga gogutti, gogaan isaas akka lafeetti maxxanutti halkan guyyaan ni sagada malee waa hin nyaatu ture. Ergamoonnis yeroo hundaa ni jajjabeessu ture. Waaqayyo raajicha Ermiyaasiin osoo gadameessa haadha kee keessa jirtu si filadhe akkuma jedheen, abboonis akkasuma filatame. Kadhannaa isaatiinis lubbuu namoota hedduu araara argate. Gooftanis waadaati na kadhatteen siifan kennaa, maqaa kee kan waamaniifis yaadannoo kee kan godhaniifis nan araarama jedhe. Abboon dhalatee hanga waadaa Waaqayyo irraa argatutti waadaa argatetti waggoota 300 ture. Waadaa sanas namoota baay'eetu ibiddaa ba'e. Abboon gara Itoophiyaatti qeerransootaa fi leencota isaa wajjin gaarii qilleensaa irra taa'ee dhufe. Qulqulluu Gabriilinis gara iddoo Midir Kabdeet geessee yookaan iddoo kuni kaabatti argamti. Sana booda
gaara tullu cuqqaalaa fidee hora tullu cuqqaalaa cinaa dhaabbatee biyya keenyaaf kallatti afranii nu eebbise. Abboonis hora sana keessa hoggaa dhibbaaf ture. Kakaasee kana jalqabsise galanni Waaqayyoof haa ta'u. Eebbi abbaa keenyaa bu'ee hunda keenya waliin haa ta'u bara baraan. Aameen. Gabra melfes kudus efahabi ya lafa. Gabra melfes kudus efahabi ya lafa. Kuno bara bara ifa ojinsani. Kuno bara bara ifa ojinsani. Ifa ojinsani gabra manifes kedus. Ifa biya lafa gabra manifes kedus. Ifa biya lafa kuno bara bara ifa ojinsani. Kuno bara bara ifa ojinsani. Ifa ojinsani ehien.